بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. كبجمتوتا هردفتوتا سكنتا بلوغ المرام بكم جرتني تنجين ربي سنارك بسنين جدا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بكم جرتني نجا ربي في تكساكي سجرات داجتشا درسين كأنك الرا حديثا كدافوري الراكا نهندا ورا بوا قدار رابو فترة بن عتاسسو حديثني أكن جدا عن أبي هريرة رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا وقع الذباب في شراب أحدكم فليغمسه ثم لينزعه فإن في أحد جناحيه داء وفي الآخر شفاء. كان جدا أبان شرحي دا الذباب لا ينجس ما وقع فيه من ماء أو غيره جدي بابا اتكاي مناسبان بابا كان إني في دمي في اللي أكشرهم بابا اتكاي كانت تيم ملتا وان كيس سبوئ هنجسيسو ذبابني وان كيس سبوئ تيسفني وان كيس سبوئ هنجسيسو keessa bu'ee jira keessaa bahuu keessa bu'ee keessatti du'uu hin najiseessu jechuudhatti baaba kaa'ee bishaan tahinaa aanan tahinaa waan biraatuu tahinaa daa'ima tahinaa maraqa keessa bu'inaa ama keessa bu'e keessa haa bu'u yoo keessa bu'ee jira baheef yoo keessa bu'ee keessatti du'ellee hin najiseessu jechaadha. Kuni munaasabaan inni baaba kana keessatti dubbatameef illee kana. Duuba hadiifni Abi Hureyraa akki jedhu rasuulli rabbii nagaa fi rahmaan isaan irratti haa jiraatu jedhanii jedha. إذا وقع الذباب في شراب أحدكم يوتي سفني بؤه تكو دغاتي كيسني كيسا تكو دغاتي كيسني كيسا دغاتي مبا فديتو هاتو جچودا دغاتي مبا فديتو هاتو دغاتي تكو كيسني كيسا يو إني بؤه جچا رواية غريتي في شراب أحدكم بكجدو كان في إناء أحدكم في إناء أحدكم ويلكا تكو كيسني كيس ويلكا سن كيس هم من فدي هاجراتو سنتو العموم جداني نيان كيس جراته مشروب نوان دوغمو كيس جراته إناء تكو كيسني كيس يو إني كبو تاتي فليغمسه إذا سنجل هذا برسو ججا فليغمسه جل هذا برسو ذباب سنجل هذا برسو ثم لينزعه eegana isa haa baasu achi keessaa isa haa baasu maaliif yoo achi keessatti jala dabarsee dhiise yoo waan dhugamu taate waliin dhugama yoo waan nyaatamu taate waliin nyaatama isa nyaatuu fi dhuguudhaa miti wanni irraa barbaachise summii inni qabu san ofirraa balleessuu qofa. Kanaafuu riwaayaa garitti thumma liyaxrahu haa darbu jechuudha. Kanarraa inni nyaatamu jechuu fuudhanii hin nyaatamu jechuudha irraa fuudhanii haa darbamu jechuu kanarraa kunillee keessaa haa baafamu jechuudha. دوبا ويتا أكنا جراني حديثة كان هم الرسول صلى الله عليه وسلم مالي في جل دبرسي نجت لين قافين ماتتها مالي في جل دبرسي نكى صدر بنا لين قافين ماتتها جت كان هن على الرسول صلى الله عليه وسلم مال جتونان فإن في أحد جناحيه تكاك ولا إسالمان كستي داء ركوبة جرجران koolti isaa lamaan takkahu goflaan isaa lamaan kuni lamaan tana lamaan keessaa takka dhukkuba qabdi wafil aakhari shifaa'an talammataa keessa ammoo fayyatu jira jedhan talammataa keessa fayyatu jira shifaa'aniin lammataa kuni imma min haadhal marad waan dhukkuba wanni koolataan keessa jiru fidurra shifaa'a jechuudhaafi takka lakki umuuma waan koola sanirra jiruu fi waan biraatiif illee koolti isaa taasa'antu tuni talammataa tuni takka silaa dhukkuba qabdi talammataa tana keessa tajirtu shifaa'ni kun waan dhukkuba koola san keessa jiru baakteeriyaa koola san keessa jiruu fi waan biraatiif illee dawaa jecha umuumatti akkanatti illee fassaruun ni jira ulamaani marattu hadiifni dhukkuba saniif tahuun zaahiruma waan waliin dhufeeti sababaan isa jala dabarsaniifu
koola takka keessa dhukkuba qabaa koola takka keessa waan san balleessu qaba jechuudhaa fi kasaniif tahuudha yaani zaahira waan biraa hin gayamoo hin ga'u jechaan umuumni lafziidha nakiraa tahuun isaa kunilleen irratti qajeelcha waan biraatiif illee fayyaa tahuun ni mala. Kanaafuu warri gariin yoo aqrabni nama ciniintee tiise itti rigan yoo takka zumbuurri kun nama iddee bakka sanitti rigan laalaan namarraa bada jechuu dubbatuun ni jira ulamaa'ani. Hadiifni akkana irratti qajeelcha. Takkaan koola isaa dhukkuba qabdi takka waan dhukkuba san balleessu qabdi jecha. Koolti tuni mirga moo bitaa jecha hadiisa keessatti nuun himamne hatta ulamaa'illeen waan kana tamtu dhukkuba qaba tamtu waan dhukkuba san balleessu qaba ta shifaani keessa jiru tami ta daani dhukkubni keessa jiru tami jecha kana hin beeyne jedhani bakka garitti ibnu hajar faa itti akeekuun ihtimaala ta dhukkuba qabdu ta bitaati ta fayyaadha ta mirgaati jechuu akkanatti akeekuun ni jira garuu kan hadiifni ittiin dhufne wanni hadiisa itti barbaannuuf illee hin jiru ta mirgaa taatus ta bitaa taatus takka dhukkuba qabdi takka waan dhukkuba san balleessu qabdi sanitti ida'ee hadiifni abi daawud ziyaada wanni nuu hime wa innahu yattaqii bijanaahihi alladhii fiihi iddaa'u wa innahu dhubaabni kun yattaqii ni eeggata jechaadha bijanaahi alladhii fiihi iddaa'u janaaha dhukkubni keessa jiru saniin eeggata taan eeggata ta silaa dawaa sun akka keessan seenne eeggata subhaanallah eeggatiinsi isaa kun uumama rabbiin akkanatti isa uumee akkasitti waan kana eeggatamoo lakkii koola san keessa khaasiyyaa wahii jirti khaasiyyaa wahiitu keessa jira saniif jecha koola saniin eeggata jecha rabbuma tokkochatu beeka jedhan maaliif koola saniin eeggatuun kun koola saniin maal eeggata ta dhukkubaa san keessa gasseensiseet akka waan isii sanirratti irkatee ta mirgaata takkaahuu tuun koolti lammata akka isiin keessan seenne godha akka isiin waan kana keessan seenne godha riwaayaa garitti garii keessa daa'atu jira ka jedhu kana wafii lafdhin summan jechutu jira koola isaa takka keessa summitu jira idan wanni waan khaxara jechuudha wanni inni baatee deemu suni baakteeriyaan inni baatee deemu sun waan khaxara jecha فليغمسه جتو كان كيسة تلي رواية بخاري كله جتي مرم إسا جل دبر سوبر باجسة تكوش تقني دي سودامي تيجي جمانا كل ما إسا جل دبر سوبر باجسة جتا رواية بداو دل فمقلوه وفي لفظ ابن السكن فليمقله جتون أي فليغمسه جتا ما كون اللين فمقلوه جتو لين يغمسوه جتا إسا جل دبر سا إسا كان جل دبر سا kajala dabarsiinsa qeebalu kun yoo maa'i'aata tahe bishaan tahina aanan tahina shaayii tahina asiiraahu tahina waan dhuydu waan jala dabarsuu qeebalu jechuudha kanaafu sharaaba riwaayaa jettuu fi riwaayaan jala dabarsiinsaa kun wal fakkaattii jecha eegasanii kan keessaa fuudhanii darban jechuun kun lafzi bukaarii keessatti thumma liyaxrahu eegana isa haa darbu jechuun inni kun hin nyaatamu waan summillee qabuuf hin nyaatamu jechuudha kennaa jedhan baarakallahu fiikum riwaayaa ahmad ibn maajah keessatti li'annahu yuqaddimu summa wa yu'akhkhiru shifaa jecha yuqaddimu summa ta summii san dura dabarsa ta fayyaadhaa san booda aansa jecha kun marti maal irratti qajeelchare hal inni kun namuma dararuudhaaf waan keessa kaawsan dararuudhaaf akkana dalagaa ilhaamuma rabbiitiif hikmaa ofii beekuuf rabbii waan akkasii godhee fi rabbuma tokkochatu beeka marattu ta dhukkubaa san malee ta fayyaadhaa tana duran dabarsu yoo waytuma inni du'ee ofirraa ruuhin keessaa baatee eeggatuu san dadhabe yattaqiin kun reefi ilii isaati yoo san dadhabee koolalachiinuu keessa gadi bu'ee jala tare malee waan dandeettii qabuun ta fayyaadhaa san keessan seensisu jechuu irratti nuuf qajeelcha tafayyaaraa san waan dandeettii qabuun akka isiin waan san keessa seentu keessa gadi hin dabarsu kanarraa wanni fuudhamu tokkoffaa isa kana ajjeesuun ni taha darara isaa ofirraa deebisuudhaaf inni kun hin nyaatamu hin darbama akkuma hadiifni itti qajeelche jala haa dabarsu thumma liyanzi'ahu
ثم ليطرحه هاي سدربو جلو كان akkuma san ammas yoo waan maa'i'a tahe keessatti du'e wanni kun yoo akka waan shaayii dafaa taate waan ho'aa taate haala sanitti ajjeesa hin najiseessu jecha kuni munaasabaan baabaallee kana tiisifni yoo bishaan xiqqaa keessatti du'e takka waan akka shaayii keessatti yoo du'e waan akka asiiraa keessatti yoo du'e waan akka aananii keessatti yoo du'e hin najiseessu jecha maaliifi du'uu kana eessaa fuudha yoo jedhan rasulli waan jala dabarsaa sharaaba jala dabarsaa jechuu kanarra sharaabni jala dabarsanii waaqiyyan inni itti hafu qaliila waan dho'ituu keessatti haala sanitti du'uu kanatu waan beekamaa taheefi jecha baarakallahu fiikum osoo meeytaan isaa kan najiseessu taate rasulli jala dabarsaa jechuu kanatti hin ajajan maaliifi nyaata balleessuudha ta'a nyaata balleessuudha taha kanaafuu jala dabarsuu sanitti silaan ajajamuu jechuu baarakallahu fiikum riwaayaan asitti dhufte riwaayaan hedduudha riwaayaan marti isiitu gariin akkuma gartan kana riwaayaan ta bukaariidhaati hadiifni hadiisa sahiha riwaayaan tuun illeen anas irraallee dhuftee jirti akkuma san abi sa'iid al-khudriyyi irraallee dhuftee jirti حديث أبي سعيد الخدري سليلين صحيح جدا ميجرا حديثني أنا سر أودي فمولين غري الرجال إساء ورغرين هواجر اللي البانين فألين صحيح جدو رغتني جراني مرت والدتك أبتي حديثني صحيح جدو دا سواء كصحيحين كيس جلو بيكون اللين حديثني أكا حديث هاتتي حديث صحيح جدا أقلين نما فرأتو ديدون كوني أقلين نما وان كان فرأتو ديدون كوني حديث كان نبلسا تكاو حديث كان كيجبسيسو تنما جيسا نما ربي تأمني التنجيسو ما دام وحي واني كن همامين زمن رسولا سنكيستي رسولي كليات بي وهي الرامباني واني وهي اللالني وان أكتا التين أرغن زمن سنكيس سنجير وكا زمن كينا كان ولكن وحي ربي براتهن رسول وما ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى رسول أخبرها دبتني رسول أخبرها دبا نسون ربي وان كيسا كايسان بيك واتهمي أكانت أمتك يتفهمي جديني نتجيسان نمني ربي التأماني وان كان فرأتو مالي أتبعني زمانا كان سبتشيسو في سبتشيسو أبو إساني تهجان انجيرو هاتا وقسم أولين أتبعني ورى كفري دا هدون وان كان إيقا دراسة قدام بودا ولنكن يو كوليساتا كيس أكا باكتيريان جيرو itti amananii koolataan keessa ammoo waan baakteeriyaa san balleessu baakteeriyaan isaa kun yoo sawaa'ila keessa bu'e jedhan warri sila akkasitti haasa'u suni yoo sawaa'ila keessa bu'e hin faca'a jedhan baakteeriyaan isaa kun hin faca'a dhukkubni summiin inni koola dura dursu san irraa qabu sun sharaaba kana keessa faca'a jedhan summiin sun yoo kooltituun keessa gadi seente goflaan kun yoo keessa gadi seene ammoo wanni sun yanhasir jedhan walitti as deebi akka waan xuuxxee waan san liqimsitee fixxuu jechaadha ka shifaa'a jedhan kuni yoo inni kuni gadi seene waan san kulli haree walitti deebisee dhabamsiisa jedhan yatalaasha wanni sun achuma keessatti laafee baqeetuma dhuma jedhan yoo kun koolti lammataa keessa gadi seente kuni qudraa rabbii kennaa irraahi kuni awwalan nuti isabaata isaaniitittiin hajamnu wahitti warri amani lammata yoo isaan illee warri aadaan islaamaa waan san sabachiisan tokkoffaa qalbiin teenallee xumaaniinaa argatti duraanuu waan wahyiidhaan beeyne waaqi'a warra irra dalagullee waan san waan shari'aan fidde san sabachiisuu isaatiif itti gammadu hin argina akkuma san ammas isaan irratti hujjaa godhanna wanni kun akka wahyii rabbi irraa taheen tahe akka barmoota zamanaatiin hammayyaatiin ittiin gayamin akka barmoota rabbi irraa taheen wanni kun nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nabiyyii dhugaa tahanii wahiin isaanitti godhame wahii saniin akka beekan isaan san irratti hujjaa godhatuuni dandeennaa jechuu baarakallahu fiikum wayti kana maarre warri gariin hadiifni kun sahiha hadiisa kan aqliin hin fudhattu jedhanii waan akkanaa odeessan kuni nuti nama islaamaati namni islaamaa waan kan itti amanne illaa isaa beeynuu beekuu dhabnu ammaan tana illaallee nu himamte
takka keessa summitu jira, takka keessa dawaa summii saniitu jira jechaadhaan nuuf himamee jira. Summiin jiraatu kanallee itti amanne. Summiin kun kalammataa dawaa shifaa gara kaan jiru saniin ni bada jechuullee nuti itti amannee jirra jechaadha. Baarakallahu fiikum. Kanaaf jecha wanni hadiisa kana dajjaa itti godhanii عالمنا غربي تي بيكون مرتي هديفني كون نون جرو هديفني كون كجيبا شيكن تو كنتي مالي غدي اومي واني سانا سنتو كولا مامتي كوني غور رجال نبهون ابو جچو بارك الله فيكم الدميري أبان كتابة يعني واي حيوانا الرادبة قبو دبابة ونجر أن كون عربة برتي واحد درتي قدي فما جدا فكينا يطلق على الزنابير والنحل والبعوض بأنواعه كالبق والبراغيث والكمل والصواب والناموس والفراش والنمل كان مرة قدي فما جدا وان قدري إسا كانت تجر زنابير أكما ريبو جنساني صنصة تكاهو صرصة يعني نحلين خنيسة بعوضني بوكيدا بقين تهانا تكاو تخانا براغيثني تيفيدا قمالي هنجيريدا تكاو هنجيراني الصواب كجدانين كوني واحد السئباني مهموز همزة قباتي صواب صادي في همزة ولن الصواب كجدو كوني وهو بيض القمل جدا كتابني ويتفسروا كل هنجراني تتكاو كل هنجريداتي كله هنجرين بوفتو هنجيجي ديو تنغاف النساني هنجيجي جلانيني وان ادي دو متا دبرتي تكاو متا نما چيسي دبامي چيسي كان جالا كانتي قبتي جدو وانكا فريتي تقودا وانكا سيتي سنين السؤاب جان سوابي متي السؤاب يعني همزة تيجا محموزي هنجيجي جاچا غافسن billaachi illeen kanuma keessa seenaa miti illeen kanuma keessa seenaa duuba wanni akkanaa kun maa laa dama lahu saa'il wanni dhiiga yaa'aan qabne hukmi mazubaabni kun qabu qabaa dhiyoo tanallee fudhannee jirra hukmi mazubaabni qabu qaba jedhan asliin wanni meeytaan najibteef meeytaan wanni najisa taateef لاحتقان الدم فيها ديغتو اسي كيستي هدما جچودا فيان ديغتو اسي كيستي هدما ديني كيسان باني ديني كيستي هدموداف شريان حرام غوتي واني ديغا كيستي هدمو سن هنقبن جرا اساتي في دعاء نسال طاهرما جرا اساتي في دعاء نسال طاهرما نملين متين فكيناف يو كاتي اسيرا كيس بوته اچتي دوت متي سن كيسا دربنيت منياتا billaachi illeen bararee waan tokko keessa bu'ee yoo keessatti illee ka du'u taate yoo zaahira jiraallee keessaa kabaaftu taate akkuma san osoo tukaanaaf tayfi illeen sharaabana waan namni nyaatu keessa buutee keessatti duutellee du'aan isiitiif jiraan isiillee najisummaan qabu waan najiseessu jecha hukmiin kun akkanatti bal'atee waan dhiiga yaa'uun qabne hundaa hukmima kanatu qabata yoo hin jiraan yoo huccuu keessatti du'ee huccuu keessatti ka du'e kana kun hedduu biyya baadiyyaa biyya nama dalagee hurkuu dayfa guddaa dayfuu keessatti guddaa argama huccuma kana keessatti du'ee huccuma kana keessa ka jiru reeffuma isaa kana wajjiin huccuu tanaan yoo ka salaatu taate wanni kun xaahira jiraan isaallee wayita mataa kee keessa jiruuf wayita huccuu keessa jirullee xaahira tayfiin wayita huccuu keessa jirtuuf yoo achi keessatti duutellee xaahiruma wajjiin salaatu wanni dhoogguun jiru jecha طيب حكمين وان كنا إسات تلقبا حكمين وان إيغا يا أنقمني ولكن وزغان فا أنا تلقب يعني وزغان إيغا يا أوني قبدي جان إمام أحمد فا رحمة الله عليه إسين إيغا يا أقبدي كانت تلقب دو إيغا وان كنا كانت حديثني أما أكا ستي نورو في كانت جلا دبرسو اتنو أجاجي إساسان summitu keessa jira summii san balleessuudhaaf kaan jala dabarsaa jechuutti nu ajaje waan san dhuguunoo dirqama
shaayii inni keessa bu'ee jala dabarsite san dhuguun dirqama sirratti. Asiira san dhuguun sirratti dirqama. Asiira inni keessa bu'ee keessatti du'e san jala dabarsitee keessaa darbite. Kuni akkuma nafsiyyaa teetiititti deebi'a. Akka hukumii shari'aatitti dhuguun halaala jechuun nutti himte shari'aan. Akka hukumii shari'aatitti hin najifne wanni badeen jirtu summiin keessa bu'elleen shifaa'a kaan keessa jiruun wal'aanamee jira. Isticmaala godhuun isaa ni taha jechuu shari'aan nuuf himte. Inni waan najiseessu jecha. Tayyib yoo dhugaatii waan san lubbuun si balfitee dhiifte ati haraama dalayde la rasuulinu sallallahu alaihi wasallam waan biraa waan mubaahaatu dabbii fakkeennaaf ani biyyatiyya hin jirtu leysat biardi qawmi biyyateenna hin jirtu lubbuun tiyya hin balfiti jedhan rasuuli sallallahu alaihi wasallam waan tokko ka lubbuun sin feene tokko waan halaalaatu dhiisuun hin jira yoo lubbuun sin fedhin dhiisuu hima dandeetta jecha yoo lubbuun tee sin fedhin dhiisuu hima dandeetta yoo namni biraa ka lubbuun waan san hin balfine yoo dhufee dhuge hoo hin dhugin abbootii isa keessatti du'ee jettaani la maaliifi waan shari'aan bakkaasifteef abbaan hin beekin illee dhuguu hin dandaha abbaan beekellee lakki as kenni gadi naqinii jedhee sirraa fuudhee dhuguu hima dandaha jecha kanamaarree shari'aan ittillee sin dirqin amma dhugaa jechuu fi gannaqaa jechuu wanni gannaqaniif hin jiru wanni kun halaal tahuu qofa shari'aan nu bayyansite dhuguun dirqama dhugi jenneeni nama ammaan tana waan san hin beeyne ka osoo waan san dhuge haqqisutti gahu kanallee ittiin dirqine shari'aan yoo taheef ima dhuga yoon tahiniif ima dhiisa jecha yoon tahiniif hin dhiisaa jecha homaa wanni isarra jiru hin jirtu jechuu baarakallahu fiikum. kanarraa masonni fuudhamu rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa dandeettii isaatiin homa takka keessa waan faallaa walii addaada summii fi wanni summii sun balleessu mudaaddiin silaa faallaa waliiti waan faallaa walii tahe tokkollee dandeettii isaa irraa waan tokko keessatti walitti qabuu hin danda'a jecha waan silaa faallaa walii tahe wanni kun waliin fakkaatu tokko summii waa balleessu tokko ka summii san balleessee akka inni wanni sun hin banne godhu homa tokko keessatti rabbiin walitti qabeeti tiisuma tokkocha kanarratti walitti qabee takka keessa summii kaaye takka keessa waan summii san balleessu kaaye kuni dandeettii rabbii kennaatitti amanutti nu geessa jecha dandeettii rabbii kennaatitti amanu rabbiin waan tokko homa takkitti summii fi dawaa waan sanillee ba'achisuu ima danda'a jecha ammas wanni dhukkuba tahee argame tokko takka wanni summii tahee argame tokko dawaa ni qabdi jechuu nuti beeynuu beekuu baannu rabbiin dawaa kaayeefii jira jecha dawaa kaayeefii jira akkuma san ammas dawaallee godhatuun barbaachisaa jecha maaliifi keessa gallichisiisa jechuun kun dawaa godhatuudha waan silaa si duraa baduu deemu waan silaa summiin sun keessa facaatee takka summiin sun si dararuudhaaf deemtu kana ufirraa deebisuudhaaf dawaa san itti gootee akka wanni sun hin banne godhuunis kunoonni jira jechaadha baarakallahu fiikum hadiifni akkana fakkaata waan dajjaa ummanni kun ummanni gariin hadiisattuu kan amanne matama hadiisaatu hadiisa kana qofaayyuu kan tahin homa hadiisattuu kan amanne takka ammoo warri murtaddii tahee diinarraa garagale diin islaamaa fokkisuudhaaf waan hadiisa kanarratti haasa'u irratti namni haasa'ullee barbaachisu wanni sun mataa nama seenullee barbaachiftu wanni waan aqiidaa nama balleessaati kanaafuu hadiisa itti amanne qabanne yoo jaalanne waan san jala dabarsinee hin dhuyna yoo lubbuun teenna jibbite hadiisatti amanne wanni kun xaahira dhuguun isaa istikdaamni isaanii ta'a jechuutti amanne lubbuu teennaaf ammoo dhiisuun ima dandahamaa jechuu baarakallahu fiikum. Idan munaasabaan baabaallee nuu gale kaa munaasabaan baabaa yoo bishaan xiqqaa keessa bu'ee keessatti du'e bishaan hin najisu jecha. Hadiifni sanitti aanu hadiis Abi Waaqid al-Laythi عن أبي واقد الليثي رضي الله عنه قال قال النبي صلى الله عليه وسلم ما قطع من البهيمة وهي حية فهو ميت أخرجه أبو داود والترمذي وحسنه واللفظ له أبي واقد الليثي كجرانين
رضي الله عنه صحابة رسولاتي بكما دام مشهورة كنيا كنان بكمي مكان إساء حارث بن عوف اللي نجد أما أكبر اللي جتشون نجرة ور بدر اللي في الراهي إني كوني ور مدينة الرالة كاوما مكان اللي في تاي آخرة وقا جهاتمي سديتي دنيا تنرى ديمي صحابة بكما رضي الله عنهم ما الجردوبة إني كوني قال النبي صلى الله عليه وسلم إرقما ربي جلان جلان أغاف رحمن نسان الرتهاجراتو ما قطع من البهيمة واني بلدائر مرمي وهي حية حال إسين جرتون حال ما إسين جرتون أسما إسين ديمتو أسما إسين نقاق أبدو واني إسين مرمي فهو ميت ميتا جدام وان أفين دوئي جداما ميتا جداما معنى ميتا جدودا تقفى نجس جدودا لما تنياتا مججا ميتان najisa walee najiseessiti nyaatuun isiillee haraama waan ufiin du'e san nyaatuulleen haraama waan ufiin du'e nyaatuun haraama shari'atti idan yoo homa zaahira jiru kanarraa kama zaahira jiru kanarraa osoo inni deemu murte wanni sun meeytaa jedhamee laalamaa jecha maali hadiisni kun sababa irratti dhufe warra madiinaa kanatu arabni akkuma beeytan wadaka waan jedhamu cooma jaalatti akkuma san duma hoolaa kana jaalatan duma hoolaa jechuun eegee hoolaa jechaadha eegee hoolaadha kana jaalatanii maal godharre hoolama deemturraa eegee qofa irraa muranii cooma isii kana nyaatan gaaluma deemu kanarraa dalluu isaa kana dhayanii irraa muraniit dalluu kana nyaatan gaalli nagaumaan jira wayta kana arga rasuuli sallallahu alaihi wasallam maal jedhanii wanni horii deemurra osoo isiin jirtu irraa murtan kuni waan ufiin du'e jedhama meeytaadha jedhama akkuma du'aan isaa gorraasaa shar'iyyaa malee yoo du'e gaalli kun gorraasaa shar'iyyaa malee yoo du'e hoolaan takka re'een takka gorraasaa shar'iyyaa malee yoo duute meeytaa taatee nyaatuun isiillee haraama tahee ayniin isiillee wanni sun meeytaan sunillee najisa taatee waa najiseessitu inni kunillee najisa nyaatuun isiillee haraama jedhaniin garuu meeytaa jechuu kanarraa wanni akka qurxummii wanni akka jaraadaa wanni akka waan nafsii akka amma jennu kana dhiiga yaa'aan qabne kuni keessaa baha jedhan kuni keessaa baha akkuma san wanni rifee wanni hayaanni keessan qubanne wanni hayaanni keessan qubanne akka suufa hoolaa irraa warri biyya hoolaa suufa qabu suufa kan irraa guuran akkasuma gaalarraa ka wabara jedhanii irraa guuramu ka akkanaa kana ka hayaanni keessan qubanne kana yoo taate malee wanni biraa ka hayaanni keessa qubattu yoo irraa murame osoo isiin jirtu kuni najisallee hin nyaatamulleedha jechuudha jaan duuba wayta kana hadiisa kana maaliif asitti fide yoo jenne munaasabaan baaba sila kun baaba waan nyaatamuutii fi waan hin nyaatamne keessatti dubbatamuu qaba munaasabaan baaba kana maali yoo ka jedhamu taate munaasabaan baaba kana wanni jiraa irraa murame kun akkuma isaan muransan duma takka eegee hoolaa irraa murinu akkuma san dalluu gaalaatu irraa murinu sanii miti tokko maraadaan tokko dhufeetuma hoolama dhaabattu irraa miila isii muratee deemina harka isii irraa murateetu biraa deemina dirra isiitu gubbama kanarraa ka rabbiin sodaanne tokko isima dhaabattu dirra kana irraa qalatee deemina wanni isirraa murame sun hundinuu mayyita yoo bishaan keessa bu'ee bishaan hin najiseessa jecha amma mahalliin shaahida wanni nuti asitti irraa fudhannu baabul miyaah keessatti munaasabaan hadiisa kana wanni kun yoo bishaan keessa bu'e bishaan hin najiseessa jecha wanni kun yoo bishaan keessa bu'e
meeytaadha. Meeytaan kun yoo bishaan keessa bu'e yoo waan saniin jijjiirame hin najiseessaa jechaadha. Wanni asitti finneef baarakallahu fiikum. Wanni asitti hadiisa Ibnu Hajar wanni fideef kana jecha. Hin najiseessa jechaa kun kareefu dabarsine ammoo meeytaan zubaabaa hin najiseessu jechaadhaaf finne. Kun ammoo wanni waan jirurraa murame kun yoo waa keessa bu'ee bishaan keessa bu'ee bishaan san jijjiire hin najiseessa jecha. Yoo jijjiire jecha gaa waan qaa'idaa duraan baaba miyaaha keessatti dabarfanneef akkas jenna. Naahiyaa hadiifni sahiha moo sahihaa miti jechuudhaatiin hadiifni kun hasanii haakimillee baasee alaa sharxi al-Bukaarii jechuudhaatu jira. Imaamu Dhahabii illeen jecha haakim kanarratti sharxii Bukaarii irratti jira jechuu kanarratti isaa galutu jira. Gaayatul Maraam keessatti Albaanii illeen hadiifni kun hasani jechuutu jira. Hasan Subhii Hallaaqillee hadiifni kun hasan tahuu kanatu sahiha jechuudhatu jira. Kanaafuu hukmiin hadiisa sihhaa fi daafii irratti hadiifni hasani jechuudha. Xuruqa hedduudhaan illee dhufe xuruqni inni dhufeen sunillee martinuu walitti qabaadhatti warri tuqaan silaa itti dhaqqabdellee mutaaba'aa argatanii jiranii hadiifni sahiha hukmiin akka kanaa irraa fuudhamaa jechuu baarakallahu fiikum. Hukmiin akka amma dubbannee kun irraa fuudhamaa jecha. Warri gariin Abdurrahmaan irraa odeeffame Abdurrahmaan ibnu Diinaar kanatu odeesse jedhanii Abdurrahmaan ibnu Diinaar kun bakka gariitti siqaa jechuutu jira bakka gariitti da'iifa jechuutu jira. Garuu hadiifni akkuma jenne Abii Sa'iid farraallee odeeffamee jira. Hadiifni karaa hedduudhaan waan odeeffameef hadiifni kun gariillee mursala tahu Zayd ibn Aslam san irraa namni odeesse namni biraallee waan jiruuf hadiifni sahiha akkuma reefu jenne hadiifni hasan jechuudha. Hadiifni hasan sadarkaan isaa hasani. Hasaniin kun akkuma beektan darajaa sahihaa irraa darajaa takka gadi bu'a. Hadiifni sahihni taammu dabxi yoo odeesse shuruuxa biraa guuttatee taammu dabxi hifziin isaanii akkaan guutuudha jechaadha. Dabxi waan fuudhan san akkuma isiin jirtutti ka fuudhan taammu dabxi warra tahe sharxii biraa afran sharxii silaa sihaa keessatti lakkaa'amtuu san yoo guuttate taammu dabxiin sharxii tokko keessa taammu dabxii yoo tahe hadiifni isaa sahiha jedhama. Yoo khafiifa dabxii yoo tahe dabxiin isaa haga dabxii sahihaa san yoo kan gahin tahe walaakinnahu darajaa maqbuulatti yoo jiraate jechaadha. Sadarkaa takka irraa gadi bu'ee hasan jedhama. Akkuma warra hadiisaa biratti beekamu hadiifni sahihin illeen hujjaadha hadiifni hasan illeen hujjaadha jechuu baarakallahu fiikum. Sababaan hadiisaallee beekame waan isaan jirtu irraa murataniif akkasumas argame maa quxi'a min albahiimati jechuun kun maan kun maali wayta jedhan maan tuni mawsuulaadha maanaa alladhiiti mubtadaadha alladhii quxi'a min albahiimati wa hiya hayyatun fahuwa mayyitun jechuun kun khabara waan saniiti. Faa'iin kun maa khabaratti seente jechuulleen akka seera luqaatitti gaafa sharxiyyaa jenne dhugaadha jawaaba sharxitti fa'a seenuun ni taha. Gaafa sharxiyyaan tahin gaafa mawsuulaa taate maaliif itti seenee wayta jedhan dubbiin kun walirratti hidhamni isaa akkuma waan sharxii fi kanaa tahee mul'atee jennaan itti seente kun itti seenuun isii kun homaa irraa waan balleessuu hin qabu jedhan baarakallahu fiikum. Hadiisa kana ulamaani akka qaa'idaatitti fudhatan hadiisa kana. Qaa'idaa guddoo jedhanii ilaalan ulamaani ahkaama shar'ii keessatti. Maaliif wanni waan jiru tokkorraa haala hayaataatitti isarraa infisaala godhamee irraa kutame bakkuma kuteehu haa kutu mahkuumun binajaasatiha. Najisa jechuun itti murteeffama. Nyaatuun isaallee haraami jecha. Nyaatuun meeytaa sanillee haraami. Itti fayyadatuun biraallee haraami. Yoo akka hadiisa biraa keessatti nuu dhufuudhaaf taa'u kal'oo isiifaa irraa baasanii dibaaqaan eegasanii hallanii itti fayyadatan malee waan ufiin du'e san hin nyaattullee istikdaama biraa keessallee waan ati itti oolfattu hin jiru
نجس اللي ونسون جتشودا حكمي كان أكا قاعداتي الراهورني حتى قال ابن تيمية رحمة الله عليه وهذا متفق عليه بين العلماء جد علماء تتأككن اتولي قلما جتشادا قائدان أكنا الراهور أمونكن حكم موان غاف في دوء أبو قبا جتشادا واني جرا إسار مرمي هولان تكا أسو في دوته نجسة نياتون إسين تهو أجزاء إسي كانت تؤرى وان تفيدتون تهنجر garuu kal'oo isii tana irraa baaftee yoo ka hallan taate dibaagaan ni xahaaramti. Dibaagaan yuxahiru halmaa'u wal qaradu jechuun rasuulli baaba hadiisan keessatti jedhan suni isii tana hin qulqulleessa wayita jedhan kal'oon tunillee najisa dibaaga halluu santu qulqulleessa jecha wayita kana maarree du'uu kanaan hin najifte jecha kal'oon sila irraa baasan tunillee jecha. يعني حكمين كوني ولي قال جان كان الرواني أكمل يفو التأكيد واني فهو ميت جتشون كن الرابه وصو جراد نمني تقو متاك أبي نمني تقو ميلك أبي أغتي مسانوك الرادان كتو تاتي يواني سر انفصالته كوني طاهرا لي إما نياتا مالي مالي في وصو فيندو يو إما نياتا كامل مساتو ميتا يو أرغان لي إما نياتا سمكني لين أكو مساني قد اللي تهي أصو قبني حاجة تكو سلك مان إسان قبنتون إنا تكو الرافتو يسيتي كان ما في الدوتاتي كسمك اللي ما نعتم الليلة طاهر الليلة أصو بشان كيس أبوي اللي بشان النجسيس ما دي في حي إسي اللي طاهرة غافة دوت اللي دوان سمكاني نعتم دوان إسي اللي النجس يجا دوان إسي اللي نجسا ميتي Kanaafuu maarree wanni irraa kutamee dhufellee akkuma sani jecha wanni irraa kutamee dhufe osoo cinaan tokko irraa muramee samaka cinaa tokko gara duubaa kan irraa murattee mataan si harka bishaan keessa dabre haga si harka hafe kana nyaatuun himata. Osoo ammoo waan biraa tahee waan si harkatti hafe kana nyaatuun hin tahu osoo isiin jirtu waan irraa infisaala ta'e. Akkuma san waan akka rifeensaa akka ka jenne kana waan akka kooluu, waan akka rifeensaa, waan akka suufa hoolaa fi kanarraa irraa baasanii kana hundee isaatii waliin yoo kaafamen tahu hundee isaatii waliin gaafan kaafamin itti fayyadatuun dhima tahaa jechuudha. Baarakallahu fiikum. Maalii fi kana hadiifni kun yoo gadi qabdanii ilaaltan wanni waan jirurraa kutame fahuwa haala inni jiruun fahuwa mayyitun inni du'aa jechuun kun hayaanni keessa qubatuudha barbaachisa jecha haga hayyi mayyit isaan jechuun danda'amu takka. Haala tokkotti hayyi jedhaniini haala tokkotti mayyit isaan jedhamuun yoo ka danda'amu taate hayaanni keessa qubata jaan. Yoo hayyii fi mayyita kan jenneen taate akka suufa kana hayaanni keessa qubatu wahii hin jiru. Rifeensa isa gubbaa jiru kana hundee san malee hundee aslii isaa san malee hundee sanii waliin yoo fuudhamen ta'u jedhan ulamaan. Kanaafuu gubbama kanarratti yoo irraa haamame hayaanni keessa hin jirre kuni suufa kana uffata irraa dalaganii yoo jedhanis najisa waan jedhaniin qabu. Ree jirama kanarraa irraa baasanii itti fayyadatan jechuu rabbiin irree quraana keessatti dubbatee jira. Itti fayyadatanii jechuu baarakallahu fiikum. Darsiin keenya kaarraa akkana fakkaata. Ammaan tana wanni jiraan isaa wanni wayita jiru nyaatamulleen wanni wayita jiru foon isaa silaa hin nyaatama yoo gorraasaa shar'iyyaa gorra'ame jedhamulleen yoo gorraasaa shar'iyyaa malee du'e najisa nyaatuun isaan taane taha jecha najisa taha ka nyaatuun isaa haraamaa taha ka itti fayyadatuun isaallee haraamaa taha jecha aslitti hoolaan ni nyaatamti ammallee ma nyaatamtiin jennu akka warri kufrii gariin ka ufii qallee ni nyaannaa ka rabbi qallee dinnaa jedhee nyaatu sanillee jechuun hin jiru. Maaliif shar'iin islaamaa ittibaa irratti dhaabatti malee ibtidaa ufii lafaa kaasanii waan uuman namni shar'ii keessatti waa fide waan shar'ii sanirraa hin ta'in fahuwa raddun akkuma rasuulli jedhan sallallahu alaihi wasallam isa san irratti deeffama jecha. Kanaafuu maarree wanni beekuun nurra jiru maali? Shari'aan تحتاج إلى اتباع أبا شريعة هردفو برباتشفتي ولا ينبغي فيها الابتداع
وان هنجر إسي كيست فيدون هم برباچسو أبان فيدي أمو فهو رد عليه إسرت دي فمتي جتو بارك الله فيكم وروان نجي كان أن فيدت ربنا واتاسسو درسين كأنك الرأس رت دابتا وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته